Ijoollee Saawudii waaqayyo obsa isiniif haa kennu nageenya hunduma keessaniif haa ta'u nagaa kooti. Obboleettii teenya tuni nyaanna inate tokko nyaachuun na salacha'een dhiisaa yoon beela'uun afaan tokko qammasa jette. Warri akkanaa ijoollee baay'eetu jirtu jedheen abdii qabaa kan koomentii keessan laaletti. Coggaarran keessan nyaata inate tokko san jibbitanii yoo dhiiftan inni inate tokkicha sun ruuzuma silaa ruuzitu mana nama abbaa kamiitu fuudhamne. Ruuzii san nyaachuu dhiistanii salacha'ee yoo dhiistan coggaarran keessa waan nyaatu dhabee yoo dhibee coggaarratti irra buutan deebitanii ruuzii sanuu yoo nyaattan ruuzii sun akkasiin gubuu kana beekaa jechuudha. Jiraachuuf jecha nyaadhaa. Ruuziin nama furdisa jedhanii namoonni haasa'an TikTok kanarratti ruuziin nama furdisu. Mucayyoon takka amma dhiitee bariitee ruuzuma nyaatti. Garuu waan takkitti wanna furdina jedhamu hin qabu jechuudha. Ruuziin nama furdisaa hin jedhamu ishii irratti argee jechuudha. Nama hin furdisu. Kanaafuu isa san nyaadhaa. Booda immoo ruuzii sanuyyuu itti deebitanii akka itti nyaattan rakkoodha yoo dhibee coggaarratti irra buutan. Kana waan ta'eefuu nyaadhaa. Korbi biyyaa ofiititti bokkisuu birmaatitti ni baroodaa. Madaamin koo nyaata alata tokko qofa naa kenniti. Nyaata na jibbisiisee jira. Hinillee ruuziidha. Ruuziin na jibbisiisee jira jettee buleettiin keenya tokko jechuudha. Akkuma buleettiin keenya ibsite jechuudha. Waa'ee nyaataa kanarratti ijoolleen keenya baay'inaan kan nyaata himatanii baay'eetu jira. Baay'eedha kan nyaata himatan jechuudha. Daangaa hin qabu ijoolleen keenya nyaata himatan. Ammallee taanaan daangaa hin qabu ijoolleen nyaata himatan jechuudha. Ani waa'ee nyaataa kana yoon kaasee hedduu natti dhaga'ama ijoolleen keenya jechuudha. Obboleewwan kiyya dhaamsa isinii qaba. Dhaamsi isinii qabu maalidha? Yeroo waggaa lama guuttanii nyaanni mana sana hin jirre ta'ee waggaa lama bakka yookiin fayyii wanti sun isin xaffashee jedhee jechuudha. Yookiin isin jibbisiisee jedhee jechuudha. Danda'aati waggaa lamaan keessa hojjedhaati biyya qayyaradhaa. Tokkoffaan isa kanaadha. Lammaffaa immoo gaafa nyaanni hin jirre immoo sirumaa hin hojjetin mana sanii jechuudha. Lammaffaa yoo inni dhugumaa yommuu ruuzumti kun yookiin alatamti tokko yoo kan hin jirre yoo ta'e mana sana hin hojjetin. Sigalee maaliif ilmi namaa nyaatu malee hin hojjetu. Nyaatu malee dhiinni keessa socho'uu hin danda'u. Dhuguu fi nyaachuu malee dhiinni keenya hin hojjetu waan ta'eef. Kanaaf kana itti fayyadamuu qabdan yaaduu qabdan. Kan ofii keetii yaadi. Ofii keetii dhibeerraa akka hin buune yoo nyaanni mana sana hin jirre ta'e hin hojjetinaa. Mana qayyaradhaa. Yoo immoo nyaanni haa ta'u hanatuma tokkollee ruuzillee haa ta'u waan fe'e kumisiis haa ta'u hanga guyyaa sii darbutti wanti jiru san nyaadhoobsiitu. Waggaa lama yoo ta'etti immoo karaa biyya keetii galeetii biyya qarachuu hin dandeessa jechuudha. Si galee waanuma argattan nyaadhaa. Mutuffatinaallee waan argattan kana nyaadhaa. Maaliif ilmi namaa gajjettanii gaafa hojjettan hojjettanii jiraattanii jechuudha. Maaliif akka biyya keenyatii miti. Wanni hundi namatti ulfaata. Kana gabuu bulu meeqatu jira. Dhugaa waaqayyo ijoolleen sirumaayyuu nyaatumti hin jiru jedhu meeqatu jira. Kan immoo tokko hin tuffanna nyaanni akkasuma xaffashee hin jenna. Bakka nyaadhaa omaa ruuziin namallee hin furdisu akkuma isheen jetteeyyuu ruuziin nama furdisu. Anuma mataa kee ana furdisu ruuziin nyaadha na furdisu akka namni ruuzii jechuudha ani dhiyeessu jechuudha na nyaadha. Garuu ruuzii alaa fidamee kun kan foon maal akkasiisan nyaadhu malee ani waanuma alaa fidame kana nyaadhu. Garuu kan manatti hojjedhe ofii kooti na nyaadha jechuudha. Garuu na furdisu. Maaliif ruuziin akkasi furdisu gaafa hojii hin qabne gaafa hojjetti nuti maal nu furdisamne namni ruuzii nama furdisu jira. Ati gaafa hojjette hojii dhafuu wanni nuti nyaattu iyyuu nutti hin goruufu maal nu furdisa ijoollee. Kanaaf homaan taatanii nyaadhaa ruuzillee. Affeelladhuutuma akkasumatti soo guddatti godhadhu affeelladhuuti haga waggaa lama sii darbutti nyaadhaa hojjetadhaa gajjedhaati. Yoo inni hin jirre ta'e immoo yoo ruuzumtiif kubusiin kun hin jirre ta'e mana sana hin hojjetin. Maaliif coggaarraan keessa ol sidaaka dandeechee gottee fuutu dandeechee hojjettu nyaanni jiraatu malee hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Yookaan nyaanni hin jiraanne yoo immoo nyaanni kan jiraatu ta'e bakka kubusiin jiraanne kubusuma san nyaadhu homaa miti agasii dabartutti. Yoo ruuziin jiraatu ruuzuma san nyaadhu homaa miti agasii dabartutti. Garuu immoo yoo kunniinis hin jirre homtuu hin jirre ta'e immoo hin hojjetin. Manuma sana hin hojjetin yoo wanni tokko hin jirre mana sana keessa yoo hin jiraanne ta'ee jechuudha. Sababii isaas maaliif dhibee irra buutaa jechuudha. Gaafa dhibee irra buutu coggaarran kee waan daakuu dhabee dhibee irra buuta. Hin saaxilamta dhibeedha. Gaafa sana immoo hojjechuu hin dandeessu. Sigalee kanaaf nyaanni immoo
sirmaan nuti nyaata nyaannu kun nyaanni dhibee namarraa akka ittisu hin beektu jedhee yaada. Nyaanni dhibee nurraa ittisaa jechuudha. Dhibee nurraa dhorka. Yoo kama nyaata nyaatani sin dhibamtaa jechuudha. Dhugaa dubbachuun mee guyyaa takka lama turaa ijoollee mee odoo sun nyaatan guyyuma tokko iyyuu turime saa 24 turta in turtu hin dandeessu bishaan midhaan malee jechuudha. Maaliif dhibeedha dandeechi kottee ol fuutu dandeechee socho'uu dandeechu jechuudha. Kanaaf yoo nyaanni hin jiraanne surmaa hin hojjetina. Yoo immoo nyaanni haa ta'u kubbisumallee haa ta'u waanuma argattan jechuudha. Waanuma isin dhufte sana afaan godhadhaatee goggaa lamaa jedhadha. Saniin booda immoo galtanii biyya biraa deemuu dandeessan jedha. Akka yaada kootiitti kun akka isin gorsutti malee yaa irra caala ilmi namaa fedhii ofii irratti hundaa'a. Maaliif isin jedha beektanii manni namaa namatti hin tolu. Ijoolleen immoo akka kanaayyuu ruuzii fi kubisii kanaa dhaban meeqatu jira. Waan ofii kiyyaa argaa jiru waan keessan naa barreessaa jiranii waan koomentiidhaan naa barreessaa jiranii hedduu argaa jechuudha gara tokko keetiin jechuudha. Ijoollee teenya jechuudha nyaata dhabanii nyaatuma dhabnee kan kottee ol fuudhuu dadhabnee cungaarra wal dudaakee kan jedhu baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf yoo kan argattan waan ta'e nyaadhaa goggaa lama saniin booda immoo galtanii qayyarattanii jechuudha. Isin galee innaa kun akka yaada kootitti garuu isin murteeffachuu dandeessan. Maaliif waan tokko kaawoo gajjette malee biyya ormaatti gajjadanii bulan malee wal jedhanii miti jechuudha. Garuu immoo gaafni kun hin darba waan ta'eef obsaa dabarsaa. Waan hunda obsaatti dabarsaa. Midhaan bakka waan nuti jiru san waan hin dhabamin malee ruuziin jiraatee sootirii ruuzii ta'ee sootirii kubusii ta'ee nyaadhaa waan ta'u nyaadhaa. Maaliif guyyaa tokko sii darbee ifatti ba'uu dandeessa waan ta'eef ilmi namaa kan addunyaa kanarratti jechuudha kan qormaata agarree wayittuu ba'uu hin danda'u. Qormaanni immoo siif ifatti si baasa boru jechuudha. Qormaata kana gaafa keessa dabartu boru wayitti ba'uufi jechuudha. Okay? Fakkeenyaaf amma yeroo ijoolleen kutaa 12 kutaa 10 waan akkasii kutaa 8 irratti qormaata nama qoramee sirriitti qo'atee halkanii guyyaa hirriiba isaatti dhabee maal jedhee qo'ate kuni booddee isaa maal ta'a haga yuunivarsiitii deemee hanga kutaa 12 darbee haga yuunivarsiitii ga'ee jedhu maal ta'a abbichi suni sadarkaa gaariirra hojii gaariirra ga'a jechuudha. Okay? Hojii gaarii seenaa jechuudha. La qormaata hedduu ashannafee darbee jechuudha. Nuti illee ijoolleen mana madaamii jirru mootiin mana madaamii jirru akka kana obsaatii keessa darbaa obsii keessa darba obboleettii koo biyyi namaa biyya namaatii obsaa keessa darbaa obsaatii dalagadhaa waaqayyoon duukaa haa ta'u sin jedha obboleettii koo hin ulfaataa biyyi namaa baay'ee ulfaataa hanuma argaa jirru kana jechuudha. Waaqayyo sin duukaa haa ta'u sin jedha obboleettii koo waaqayyo si haa tiksu. Yaa haga danda'ametti waan argattan nyaachuu nyaadhaa bakka akka congaaraan keessa wal sin daannessin jedha obsaatii dabarsaa waaqayyo sin duukaa ta'u akkasuma warroon chaanal kiyya faaraa taatan immoo subscribe gochuun maamila keenya ta'a nagaa ta'a fayyaa ta'a viidiyoo